ol galu ka gaggalu guutuun na dhagamu maala salphifta ati malee tokko bakka keessatti hojjeta hanga dhagaa dhufee duniyaa shiftee dachii garagalchitee gurbaa sirnaan wajjin haasofte sobdee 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 qilleensarra kan bitte gurbaa mistira kee har'a obbaasee fiitii jaalatan jennaan dhiiran soban inni sobde hin sobne shadu guddaa naan jette urji arra deebitee mistirri kee hogguu gubbaa sirratte leesh zamzanii keenyaa fi warra keenyallee maqaa irra Minaamin jedhuma afaan kijiba isaatti bakka godhamee. Onneen galaafamte jechuudha. Najjeesu nafannisuuf deemta dhiiga danfaa natti kaasee urji'an. Ilmaan hin guddifadhaa nama jecha keessa. Hee jiruun hin jeetta jiruudhaan hin jeetta. Sagalee kun salphannee bar sagalee qilleensa gubbatti kun bar bar salphannee nuti. Maal salphannee? Urjii intala urjii urjii hoy ani urjii kottu mee dafi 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 kottu kottu maal godhu jirta? Maal salaata salaata maal salaata? Kossa hin dafi koo gattaayee baasa qabna as gattaayee salaata maal salaata? Salaatutti hin jiraatu. Maaltu silaa salaataati? Maal? Maal salaata si? Salaata maal salaatu deemta silaati? Maal taate? Maal ati? Maal taate? Ati nama waan bineensa dura tana dibdan maal ati? Uumaa namatti laata? Maal si fakkaata shaa? Maal si fakkaata? Baay'een sooshaal miidiyaa kana gubbatti ol baatee heeti haasawaa ati gurbaadaa qabde. Maal? Namticha janaajjattee janaajjattee sagaleedhaan hojii. Eenyu? Ati. Amma. Ee ati. Ammoosa? Ati kaa Eenyutu naasee koo? Ati kan bulchaa soban beeku naan jenne. Bulchaa eenyu hojjaas? Hojii. Maal isaa shaa? Ati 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 maal taatee maal taatee sakkanni maal taatee waan nuti hin qaban jira. Maal jechuun baratan maal tana? Salaatutti jiraan barra. Salaatu. Uchi uchi tola jiraan maal taate? Salaatu maal baattate? Salaatu. Maal salaata si ati? Waan nuti hin qaban. Ooyee nutti boose. Yoon salaati maali? Salaati maali? Salaatu kamtu sirraa ta'e bara kijibdu kijibdu nama ta'e. Faradaadhaan mataa nama guuftee aggooma kana hin taane. Maal maal farati koo nama jaarsaaf jaartii walitti hidhu maal farati Ati jaarsa jaartii bichaa walitti jiru faradaa miti. Jaarsa jaartii walitti Duba mee nama kana maal itti maal maal Akkamitti waan hin ta'in qabda hojii. laa maal farati maal Sooshaal miidiyaa kana gubbatti ol bootu hin jirtu ati. Yoo An sooshaal miidiyaa gubbatti ol beetin viidiyoo bulchaa maxxansattee sagalee ati qabdee gartee waa Isaan bulchaadha. Janaajjanaa sagaleedhaan usbu akkatti isa kabalaa usbu. Taa'ee kan Usbu sin ajjeesaa dhugaa hin sin ajjeesaa dhugaa irratti. Dhugaa ifetaa afaan dubbadhu malee ani harkaan Siin ajjeesa. Harkaan itti Harkaan irra sin dhiisu. Laa dhageessiif himaa jechuun amma isa kana inni isaaf gara jaa isaa dabalee si jaa waa'ee. Maa inni naan jaa as gubbaa irratti viidiyoo sooshaal miidiyaa gubbaa ilaalee akka. Viidiyoo tokko wajji dalagee qoy mana kana hin gabbee irraa kana mana kana gadi baase. Wajjin hin tahe hojii. Mana kana hin gabbee waa. Mana kana gadi baanee dhugaadha. Gabla osoo mana kiyya hin dhufin dura. Yoo Haasa wajjin qabdan ammaan isin guyyaa kana dura na dhufte dhiira soba inni sobdee isin hin jenne hojjete. Yoo wajjaa si duuba nama kana. Itti haasa'u. Naa wajjaa si dhageesse. Aywa aywa aywa. Ana wajjaa si dhageesse. Asi naga viidiyoo gabbuufateeti sagalee saddeeti janaajjana sagalee qabdeefi ni qatabdeefi deebisaa walii deebisa guututti takka takkatti. Amma ati jaa jiru. Ejjitiin baatee jirta dibatee ejjitiin qilleensa gubbaa baatee jirti waa hunda harkeetiin jiran harkaa jiru hojjisiin ajjeessa. Anaa miti maaltu wajji haasee maal wajjaa si amma tana dharaa wajjaa si dhufaa fedhe hojii jira amma tana isaatti jiru jira. Inni maal jaa hojjan isa isatti narkee Duuba jedhu. eenyutu kana jiru jira nanaaf. Sooshaal miidiyaa gubbaatti viidiyoo harka viidiyoo Viidiyoo maxxanse maal salphifta hojii. Viidiyoo jamaali. Maal salphifta maal dhugaa natti hin hojii dhugaan barni qallatti malee Viidiyoo jabna. viidiyoo tuttee na gocha nu bara dubbii na jiraan bara yeroo ammaa tana maal jirtu qoy. Viidiyoo maal Viidiyoo wajji dalageemu akkamitti jirtu mee dhugaa. Sin tambaayee jecha kun waan goote eegee qofa keessee waan balleessite osoo beektuu eegee qofa keessee teessee ani beeku adda baane akka filmii kana taatee tamaam si ilaameetiin jira. Filmii kamii filmii kana Hojii. gocha maal jirtu sama Hojii. mee maal balleessi. Hojii siin ajjeesa hojii siin ajjeesa Maa ta'e maal jechuudha mee maal balleessi yoo badii qabaate hojii baadii tana qabdi tana qabdi naan malee maal balleessi mee itti mee maal ta'e. Hojii tiyya hojii tiyya dhugaa natti himi dhugaan ni qalata malee jettu jenaa jenaa jedhummaa. Isa moo Eh. isa waluu takkaa nagarre isa sin beeku inni kun akka nama takkaa natti dhufe manatti illee jechuu hoggaa natti dhufu jechuu hoggaa inni akkas naan jiru sin jaalladhu naan jiru bilisa kiyyan jaalladhu yeroo qabu jee ifiraa biyya Ayya ta'e. deebi'ee mana kana dhufe sammuun takkaa naa isa dubbisu dhageesse moo naa isaa wajji haasoo dhageesse moo isa kana isatti isa arge erga guyyaa isa mana kiyyaa firaalee inni mana na tumee fiigaa jechuu amma mana kana dhufe erga isa kanaa fi inni walitti dubbisnee beeku walitti agarree beeku. Hojii la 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 waan akkana waan akkana ta'e dhufi namtichi ol baheeti kun olaa waan isaa filan hojjaate tu sagalee siiti tunis wanta siiti mistirri ijjitiin baatee jirta siin ajjeesa hojii. Isa kana jaa. Eessa viidiyoo sana daawwadhe. Isa waan hojii haasee. Guututti qilleensa tun ol bahee jira hojii. Maal salphifte eega. Oi duba dhalaa naannoo kan dhalaa jechuun yoo dhalaan biraa hojii beekamu abojjaasoo beekamu. Hojii sagalee teeti. Sagalee Ogurra gaddaa feetu feetu dhalaan gartee mi sagalee itti qabdeeti sagalee isitti jee sagalee dhalaa fa'aa ol baastu ta'a. Duru taakkita godhadhuuti adda baafadhaa ishee kennu kunuutti lolu. Hojii siin ajjeesa yaa hojii dhugaa naa himi rabbii jenna dhiiga lafa na qabsiisa. Hojii siin ajjeesa namni hin siin daawwatu. Na dhaggeeffadhu kaasa. Na akkanatti jirti na dhaggeeffadhu kaasa. Siin dhiisuu habata Na harkaa dura akkanatti jirti na baasuu baasuu Harka, jechuudha. Inni harka. kun yoo fedhe dhammaan tana dhalaa biraatti hojjaasitti yoo fedhe sagalee isitti jee kiyyaan ni maraate an jechuun nama na jaalli jaalli osoo isa ta'e inni jaartiyyaaf kan hundaa kan ta'u jira. La. Hagee illee sibbadu jee dheeraa kun qabu. La. Maaliif akka dila kanaa deemee deebi'ee amma sagalee maal jaa. Dhalaa biraatu hojii haasofte sagalee isiiti keessa sagalee baasuuf malee. Hojii sagalee kee ati hojii lan sobii yaa hojii obboleettii kana irratti qooti siin ajjeesaa Sirriitti adda baafadhu. Sirriitti adda baafadhu deemiti sagalee viidiyoo isaa irra deemi ilaali. Hojii kijibee Yoom gartee? Miira kanaan akka najisa seentaa keessaa akka tasdeemtee natti Yoom mul'isa. viidiyoo tana yoom garteeti? Ammoo arraan tana harka galgala kana. Galgala kana harka zoon akka sooshaal miidiyaa keessa deemutti viidiyoo inni maxxansa arge. Viidiyoo isaa kun laalu telefoona kan qabatee gubbaa taamaa alijee gadhaan si viidiyoon sagaleen teeti katabbiin teeti guutuu dhibbaa dhibba. Waan tokko waan hojii asiin qabu sagalee si waliin itti qabeessi jiru barreeffamni itti barreessi jiru waan tokko waliin itti barreessi jiru waan tokko irraa immoo qabu xiyyaana kijiba. Kijibtuudha. Wanti jechuun sagalee minaan sagalee ta'e sitti akkana godhatu inni akka ammaa tana eessaan isa harka dara mana dhaachuu jira malee ana kana takka isaafis yeroo hin qabu isaaf isaas La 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 wallahi sin dhiisu gaa hojii kiyya. Sin dhiisu siin ajjeesaa siin ajjeesaa. Maaltu Akkatti gachiifsa. Akka nuti tasgabbaa'iti. Maaltu tasgabbaa? Sirriitti viidiyoo Salphannee bara sagalee ta'e qilleensa gubbatti kun bara salphannee nuti. Maaltu Maal salphatte maal salphatte maal aboo warra yoo dhaga'e qaaniidha nuti. Wanni kanatu nurraa ulfaatti qaaniidha. Safuu qabna nuti. Yoo inni isaa hojjaase siitu isaa hojjaase. Haasoo itti himeeti. Hojii haasoo itti haasoo itti himeeti. Waan tokko isaa hojjaa sun. Akkamitti naasan miti. Hojii taa'ee wayya taa'ee himi haqa siin ajjeesaa. Biyyaan ni kijibaa. Amma kana jechuun danda'ee Maal baay'ee wanni san qilleensa gubbaa Laa jira. nuti walitti biyyaa la takkaa isaa hojjaase jiru waan tokko waan tokko isaa hojii badee biyya la takkaa laayikii itti deebi'a takkaa jechuun waan tokko itti barreessee biyya. Haasoo nuti illee sagalee Nasitti beeka qoya nasitti beeka jalqaba gaafa mana dhufe. Ni beekta waan na dhoksite qabda. Waan tokko waan si dhokse hin qabu. Isa baasee jiru hojii na dhoksite. Jechuun waan dubbii takkittiin isaa hojii badee hin jirtu. Ay yoo sagalee isin achirra maxxansan achi gubbaa buusi garsiise maal jetta yoo nuti baginchi sagalee keessa dhageesse. Sagalee sirriitti bakka kan sagalee xiyyaatti nama biraan beekaa amma dhalaa isaa hojii asitti faana as baasaa jee bare yoo fedhe. Dhalaa isaa hojii haasoo jiru inni sagalee urjiitti jee yoo fedhe wanti godhe malee ani isaa hojii haasoo tokko waan isaa hojii haasoo hin qabu. Hin qabdu Hin qabu. Yaa maleeka ati wajjin Ani haasa'u. amma kanatti takkaanaa heeruu dhiiraa jettu dhageesse. Tamana kana akkuma dhiisee citii duraa wajji haasa'u tokko gubbaa ol baasee jechuudha. Waan tokko hojii haasoo jiru yaa biyya hunda mana wal biyya hojii haasoo isa isa beekaa isaa. Hojii taasisan ajjeesa. Himi haqa himi haqa himi hojii. Haashaa afaan nama gosi rabbi. Haqa isaanii. Haashaa kan afaan nama gosi. Dhageesse Har'a haaquma himte amma sin ajjeesu hojii. Sin dhiisu wallahi sin dhiisu sin ulee fi wallahi soo akka ta'an haayisi godha. Samaa Wallahi. jechuudha amma turte beekoo. Akkamitti si tumanti salphanne dandoggoon nu salphate maal Maal jechuudha samaa jechuudha. Ati jiruun Wayii jaallu akkanumatti jechuudha fataa. Ati jiruun nu ajjeefte jiruun nu ajjeefte jiruun nu ajjeefte jiruun nu siin ajjeesa jiruun nu jeefta jiruudhaan nu jeefta. Sagalee kun Waan hojjaa sii qabu barreeffama takkaatti barreessee beeku. Guututti barreeffama katatte kan inni sii katabe sagalee Ilmoon isaa illee tuuta kanarra dawwalu ture. Gaafa osoo mana hijaan fi ture akka kanarra dawwalu ture takkaa jiru kana jala haasee bu'aa maal fedhe jeeni ni beeka. Deebi erga mana kana dhufe takkaa naa dhiiraa hojii haasuu ni gartaati. Dhiira narra dawwatu sukumaa narra dawwal jeekan sibir taa'ee seera jiru ni beekta dhiirallee takkaa dhiira hojii haasee hin beeku. Inni kun irraan kan jechuun inni kun maqaa dhabileesuma akka inni hojii haasuu minaan hojjeetuma afaan kijiba isaatti fakkana godhatamee. Qonnaan na laafamtee jirta. Najjeesu na fannisuuf deemta dhiiga gamtaa natti kaasee hojii. Ilmaan hin guddifadhaa nan ajjeesu. Ilmaan Hojii haqa sagalee. Malee hin citu haqa hin hojii. Himi haqa. Kiyyaa waan tokko waan hojii haasee qabu. Kiyyaa inni Iccitiin baatee jirti bara. Iccitiin maata Baatee jirti. Maatu anaa isaa hojii haasee qabu. Jalaa kaasee gubbatti fiidee irratti. Haasoo waan hojii haasee hin qabu yaa shaati rabbi biyya afaan nu gosin na dhiise Hojii kaa taa'e. dubbii namaatti sammuu na wareersin akka kaanitu mataan na garagalee jira mataa gara na garjika ijoollummaa tanaan silaa garteemi yeroo inni firra taphadhee fataa jee wanti jiru jira yeroo tanaan gartee akka sammuun na nyaatamtee jirti. Bal fakkaachuun akkanaa miti bara kallattii bahanii tokkicha jaalatan dirree bahanii warra inni itti himatanii xiqqaattee guddattee warri fidaa nama salphisu nama guddisa malee warra fidatanii tamam kanaan jaaladhe hiikaa itti godhachuun eebbii qabdu bara akka kanaa eebbiidha malee. Akkamitti deemee? Boru xiqqaan waan Malee kun amma dhiiraa wajjin deemee bakka biraa deeme immoo dhiiraa wajjin deemu garte maashaatiin maatiin maqaa. Janaajjan ati gurbaa san janaajjantee haashaa ta'e gurbaa kana hin dubbifne sobee hin qabu siin jaalladhe jennaan dhiiran soban hin sobde hin sobne shadu biyya naan jette urji. Arra deebitee mistirri kee hogguu gubbaa sin rabbe leesh zamzanii keenyaa fi warra keenyallee maqaa irra hin qabnu nama hin qabnu nama kana hin qabnu nama kana eessaa dhufteeti maal eessaa dhufteeti dhaloota keenya keessaa dhufte wanni akka ta'eetu. Duba maal deemee immoo waan taasisan tana taate san taate diinatti himee ni erga guyyaa kun jalqaba mana kan dhufee takkaa guyyaa kan gabbee bakka gabbee ol deemee mana kan takkaa geertu biyya kana daddawalee hojii maal bira Geertuma, Naa jettu kaati na kaaka naa jettu hundaa takkaa isaan bira deemee beeku ani gabbee ol deemee deemu akka nama takkatti osoo mana kana taa gabbee Na bira dhufnaan na bira dhufnaan eegee kophaa keessa taa'u jirta. Hanga na bira dhufin duniyaa shiftee achi garagalchitee gurbaa sirnaan wajjin haasawtee sobdee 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 qilleensarra tambifte gurbaa mistira kee irra ol baasee viidiyoo maxxanse gurbaa. Ooy. Maal irraa fedha dubbinni kun? Maal irraa fedha? Amma inni dheeraa fedha gammaa turaa maal inni eegate? Maa sobda? Maa sobda gurbaa namaa maa Kami sobe? Gurbaa kami sobe? Qoy gurbaan sobe san kan san sobe jiraachisa. Gurbaan kun kijibaa akkana godhata kijibaa akkamittiin gartee isa sana maqaa balleessu maaf haga ammaa tiraatti nama hojju. Qoy guyyaa 3 4 isumaa gara Tokkicha jaalate kallattii maanatti fidatin ana bareedee tas keessa hin jiraan. Isa kami nama kami jaalatu duban dhiira Namticha maal Kiyyaan kijiba bulchaan ni kijiba ni kijiba. Bulchaa waan ati dalagin bulchaa ol baasa jechuudha qilleensa irratti maal kufaata ganas keessaa buchisa ganas keessaa buchisa himi haga ni hin ta'u. Yaa shaati kana isu rabbi kan kee maal taate yaa rabbi sidaa. Siin ajjeesaa irra suma waan Oye itti maal sun? Mataan du'u wayyaa bar jiruun du'u mannaa mataan yoo du'u irra naa hojja osoo jiruun dura mataanis ajjeese nagaan jira wanta hin qabdaata wanta hin qabdaata. Waan hin ta'in qaba. Anallee akka biyya kana jirtu biyya tabu warra keenya kan biyya jirullee arrabsite bar laal mataan du'u laal mataan du'u hiisi gurraan du'u mataan du'u wayya ta'u tamaam. Gurri fi nuti mana jirraa gurri keenya ala nuti obboleettitis. Amma yamma maqaa kamis balleesse maqaa kamis Na balleessine dilaa qilleensa kana gubbatti isbiin daawwatu viidiyoo ol baasa gubbaa gurri ol galu kaga galu guutuun na dhagaanu maala salphifta ati maala Yaa maal kee maala salphifta yaa shaati kana isu maala salphifta maala salphifta ni bochinu ni bochaasi sini tumin ba shaffaaxaa hiikkadheetiin si gubbaa dhaabuutu akkana ta'u. Eessa gabbaasisa? Ni loltaa ni lolta ganaa si jeessa ganaa si jeesse addunyaa tan gubbaa si dhabamsiisee nagaa jiraachuu asii galtee haasii galtoo kan waan ta'e maala guddaa maala guddaa gurbaan itti tolbaasee jecha gubbarra na jira jirti sagalee si ta'an maali maala zabdaan si jibbeetii miti maaliif wanni kun nuttaa maaliif wanni kun maali dhoksita. Akka maraatee fi kun hafeeta moo maal maraachuu beeta moo akka nama gaditti maal Ati maraachuu osoo na sin ariin hojii waan jira yoo na himte ni duuta lubbuus keessaa fuudha sin ajjeesa waan jira maal himne karaa dhufte wanni balaan san guutu dachiin akka inni oromoo qiyaamaa fetoo dhufte maal dhoksita. Kun har'a ol baanii social media gubbaa sagalee isiidha barreeffama isiidha kee ani. Eenyudha kasaa akka akkamitti eenyudha? Ana arge maali si dhiisa maali si dhiisa maali si dhiisa maali si dhiisa gana si dhiisa. Sa'aatii mee irratti lallabdeetuma obbo waan teechaa kan danda'u gargaaran. Kan dandeessu ani adda bitaa kottu ani adda bitaa tamaam tamaam haadha gabbaa keenya tadeeran tiyya hunda gurra salphattamtu gurra nyaata gurra si haa nyaatu. Maal maal Os os maal itti nu qofa harka nu qofa harka waan san ani duniyaa harke. Maal itti maal itti sin jedhaa waan itti kan natti muditti akkanumatti jechuun dubbii namaa fudhatu dubbii namaatiin deebii kan adda baafadhu turaa takka yaani inni kun sagalee tiisan tanamaa ta'u tiitoo adda baafadhu sirriitti mee maal An dubbii namaatti ni deemu jira. Amma dubbii namaatti ni deemu waan siif kennan kanneen. Maal laanii ol baatee qilleensa maal laanii qilleensa duraan gadi butu isaa 24. Shayititti shayititti qilleensa irraa akkamitti teessa akkamitti qilleensa gubbaa jira. Duraan qilleensa irraa buta isaa 24. Shayititti sheeka taatee. Waan balleessa kana wal shuureessee asiidha gooteeti dhuftee nagaa hin jiraatta. Akkatti si mudhas keessaa kutaa. Siin ajjeesa. Siin ajjeesa. Akka Waan xiqqoo waan jechuu akka nama takkatti jirtu mana kana gabbooti jiru arguu jirta. Deebii nama wajjaasuu jirtu hin qabu. Kanaas maaltu maaltu maal maal ta'e lafa nama tattanii dhibu jirtu. Oga akkasitti naamtu hin fadde. Salaata yeroo san jechuun. Salaata bar salaata sun. Ni salaata. Salaata kam salaata. Oga salaamta baafachuu jira. Oga naamtu. Kalaas akka takkatti daddabee salaamta baafadhee salaam waadee jechuudha. Ati naa yoo yaa nama kabachi. Nama kabachi. Yaa bada kan baalagee nama ta'e. Yoo na baalagummaa tan sirraa murre an namaa miti. Eega dhuftee mataan akka bata duraan wallaaltee kutteemi. Baalagummaa namtichi janaa jantee qilleensarra walii galtee wajjin haasofitee telefoona isaa jira shabakarra waliin haasofitanii walii galtan. An haashaa hin beeku.